Galatoomi Dr. Loobii, galatoomi. Ila ustaaza kiyya kabajamaa fi jaallatama. Walumaa galatti waan wahii addaan haa baafattu uummanni namni 300 kuni. Namni kuni nama abbaa isaa ijoollummaa isaatiin dhabee, hangafa haadha isaatiif maatii hangafaati. Abbaan isaa sii Oromoo kanaaf jecha sadarkaa gurri kee dhagahu silaa yoo haa dhageette malee namantu akka amma ati dhageettu kanatti abbaa ofii nama dhabe qabsoo hadhahaa kaleessa abboonni teenna tarree Waaqoo Guutuu keessatti goote. Dhageeffadhu. Hayaa ilma isaa kanaan akkam jennanu? Kan nuti gartee Sheekaan Roobee fiixaa Waaqoo Guutuutiin moggaafamuu qaba. Jechi Sheekaan Roobee magaalaa san keessa jedhe jecha dhugaatii, fiixaa dhiiraatii. Fiixa akkanumaan bookkiftuu miti, warra kaleessa haadhaaf abbaa ofii itti dhabe, warra gartee kaleessa dhiiga itti jiise Oromummaa ati itti himuu deemtu jechuu. Guguddaan Oromummaa beeytu ka ati itti himuu deemtu nama abbaa ofii karaa haqaa keessatti dhabe. Sheekaan Roobe nama karaa haqaa keessatti nama ka siin hin malu gootummaan kadhattuu amata 9 kadhaa ofii karaa sirrii keessatti dhabe. Waan fedhe saba kana yoo gaafate haqa qaba. Ati warri idimee nama gabbartuu fi nama kadhattu Sheekaa Roobeetiin tawadaaddaruu hin dandeettu. Sheekaa Roobee jechuun safaaxatti as hin geenne jechuu. Abbaa ofii ijoollummaa isaatiin dhabee akkasittuu abdiin kutannee maatii isaa karaa danda'uun guddisaa, maatii isaatii hojjetaa, diin rabbii baratee sadarkaa kana gahe. Akka kee luuxxuu akka keetiitii miti luuxxuu jedhennu. Luuxxuu akka kee asirraa idmee kadhaaf sadaqaaf jilbiiffattee kursii tolfattee jumlaayitii tolfattee jechuu. Sheekaan Roobee bar jumlaayitii malee akka kenna kan abbaa. Jumlaayitii hin bareedda haa jedhaniif akkana kaattee jumlaayitii jira. Feemasoonni tun guutuun jumlaayitii kaatti, fuula isaanii keessa wanni ifuuf maali beektanii? Jumlaayitii kaatan akkanatti gidaararra. Warra jumlaayitii kaatee nama sobuu miti Sheekaan Roobe. Warra gartee waan argee fi waan jiru haqa fudhadhuu siin jedhu. Jaalattee jibbitee waan ijaan arge irraa fudhuu siin jechaa jiraa hin fudhatta jechuudha. Yoo tarree gootaa keessatti illee galmeessuu feete, dura tarree gootaa keessatti ka galmaa'u isa. Abbee maal seenaa qabame? Mee warri amma gartee isa qeexu ofii maal seenaa qabda? Abbaan kee seenaa maalii hojjete? Bar abbaa isaa irra dhaabbateeti bar Sheekaa Roobee kan mul'ate. Ifaajee abbaa isaa keessaan argine barnu qaldittii miti Sheekaa Roobee kan itti boonnuuf. Ifaajee abbaa isaa, ifaajee abbaan isaa nuuf jecha qabsaa'e isa keessaan argina nuti warri waa hubatee, warri seenaa dubbise. Ati warri homaan beeyne, warri gartee nyaatee tumaan dhugee nama xiqqaa. Illallah. Laa hawla walaa quwwata illaa billah. Sila maal argaa liivii nama 1000 fi laa ilaaha illallah. Waa 11 irraa haasa'uu barbaade, 11 nu haasa'u waan haarawa haarawa. Laa ilaaha illallah. Aboo nama 2000 guutaayyuu akkasitti das nu haa jedhu. Waa 11 waan haarawa. Laa ilaaha illallah. Waan takkaa gurri kee hin dhagahin. Maal waan sheekotaa cabaccabaa miti. Waan dubbata. Sagalee kee jira, doktor. Jira. Jira jira. Neetworkiin hin jiru iyyuu kellee. Baaliyo. Fataa Beera jira qoyyaa. abaare, beera abaare kanallee Yaa. wayita laabii seenu beera malee hin galchu abaaramaan. Yaa, nu amma wanni dubbachuu qabnu Sheekaan Roobee hoteela akkasii keessa fuudha. Yaa, hoteela akkasii. Sheekaan Roobee dhageeffadhu. Dubbadhu, dhaggeeffataa irraa. Sheekaan Roobee hoteela akkasii gidduu takka itti gammanna. Garuu doktora keenya wal qusadhaadha. Wal qusachuun bareeda. Yaa, wallaahi an jiruu tiyya irratti takka ani hoteela akkasii illee jiruu tiyya irra argee hin beeku. Alhamdulillahi baga achi keessa nu bule. Rabbi haa dabaluufi. Garuu sheekaa roobee xiqqoo isii muudii nu nyaatte akka nama takkaa addunyaa tanarratti akka nama takkaa addunyaa tanarratti mana hoteela bareeda bultee hin beekne wallaahi billaahi ijoolleen baalee muudii akkasii hin qabdu. Muudii hin taane keessa nu seensiftee dhiisi muudii akkanaa kana dhaabisi hin jenna. Jechuun akka waan nama takkaa hoteela akkasii bulee hin beekne godhatte. Yaa'u garuu bareeduma haa ta'u garuu nuti ijoolleen teenna jala deemtanii cabacabina. Namni akkuma haala jiruuf jireenyaa kana keessa jireenya wayita jijjiiratu karaa bareedarra dhufa. Karaa bareedarra jira garuu doktora ati akka Hamzaa Hajiin hin godhin. Wanna sitti himu guddaan akka Hamzaa Hajiin hin godhin. Sagalee namaa munaami teekstii namaa gadi hin baasinii ati nama guddaadha doktora achumatti shaffanii sheekaa roobee tara gaggeessi. Jedha suumaan baaliyyoo yaa. Fixadhee jira, fixadhee jira, fixadhee jira, fixadhee Muudii jira. haa sirreeffatu. Eenyullee muudii masan haa sirreeffatu jedhe. Akkas. Okay, okay, amma dhugaadha doktorri dubbatanii meeqoo hibannaa ati qaansira namaarra jira abdii hukume. Dubbiin tabaaliyyoon jedhe tana tuyyuu naa ta'e maali beeyda? Hin jiru, hin jiru. Banna niitoorkii kiyya na fakkaatte. Sheek Haroobe wanni inni godhe wanta sirriidhaati miti jechaadha. Siigalee akka barbaade ta'uu danda'a. Bakka barbaade akka barbaadetti caffaruu danda'a. Garuu ammoo muudiin inni ittiin deemu suni muudii nama dabbaru jechaadha. Siigalee hawaasa akkasii keessaa dhalatee siigalee bakka akkasii sanii dhalatee wanni jechuun isaa suni waan nama dabbaru jechaadha. Siigalee maqaan isaa orjinaalli ammoo Sheekaa Roobeetii mitii kan ittiin beeku asirritti beekaa maqaan isaa orjinaalli Abdullaxiif Shuukkeedha. Asumaan quba qabaadha. Wallaahi ka qoosaatii miti jechaadha. Siigalee kanaaf maqaa sheekaa sanillee dhiiseetiniin akka wanni ititti akka jiraatu kabajaadhaan asumaan dhaamsa dabarsaaf jechaadha. Obboleessi isaa baaburee walaab wal Deem beekaani. maqaa qara'ee argate Muudiin maqaa inni maal irraa ittiin deemu jijjiirtaa sun miti bakka saree. muudii nafa uumite. Dhageeffadhu. Wallaahi no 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 Maqaa wallaahi qara'ee maqaan argate isaa maqaan wallaahi maqaan Abdullahi tuqamuu hin Shuukeedha qabu akkuma taate. kunoo dhageeffadhu akkuma Mubaarak Baalee jedhe dhageeffadhu tumaa inni kataan gad tumame sareen maraate akkasitti hin tuman wallaahi cafaqaan kataangaa keessa tumamaa guddate. Doominni nama nama dhagahuullee miti sii galee namni bira jiru Qara yoo qaacessitan itti hime qara malee tumaa inni qaacessitanii gurra tumamee guddate waan guutuu dhagahuu keessaan miti. dhagaaree kalaas Kanaaf taala. Abdullatiif Shuukkee sirreeffadhu sirrii hin jirtu. Wallaahi osoo waan feete jetteen haga feete yoo tumte nama dhagayuu miti maal osoo hadiidhaan fan akkatte. Kanaaf akkasitti sirreeffadhu jedhaan Abdullatiif Shuukkee. Eenyu abdii koo dubbatte? Isli guddoo dubbachuu fi miti ani beektaa sheekaa roobee muudii sheekaa jechuun muudii sheekaati waan deemaa jiru fakkaatu. Iskaalaayitiin sun beektaa dhugaa wanni guddaadha. Anuma fakkeenya gaafa biyya dhaqe achi bulee tureera beektaa. Gatii 180,000 jedhu sani xiqqoo isii akka sheekaatitti wanti dabalan fakkaata. Hin kakatanillee ammallee. Sheeka irraa kakuun akkasii illee tuni. Wallaahi warabbal kaabaa jedhee kakate xiqqoo sheekaan bakka sanii muudii xiqqoo nu dhahee iskaalaayitii buluun isaanii bareeda. Akka nama hoteelli sun isaaniin hin mallee wayii godhate beektaa sheetichi. Xiqqoo muudii sheekolee tannii waa hataa jiru fakkaata. Osoo xiqqoo uf lallaalee bareeda ture. Ammoo akkasi kakachuulleen hin malu. Santu sanii oltu isaan mala malee nama sanii ol argeera. Fakkeenya amma Suudii gaafa deeme, Umraa gaafa deeme bakka sanii olii bule malee bakka sanii gadi hin bulle. Kalaayitiin ammootu akkasitti illee ittiin kakataniillee miti. Keessa ta'anillee akkasi waraabaniillee miti. Dhugaadha. Doolaara 150 hanga 300 400 illee jiraachuu danda'ani jira. Kana yoo kafalte nyaanni firiidha. Akka barbaadde keessa deemtaa, sakuriitiidhaan seentaa. Sun sirriidha. Garuu sheekaan akkasitti sheeka ta'anii alhamdulillah jechuu qaban. Bakka tana na fiduu rabbii kiyyaatitti alhamdulillah jedhan malee mee sheekaa roobeen hin jedhan akkasitti yommuu muudii qabataniitiin akka nama argiteertaa lafaa miti osoo samii bulaniitiitti of godhan sun sirrii miti xiqqoo muudiin osoo akkas irraa xixiqqeessanii bareedaa ta'an ammootu beekamtii malee amma isaan waan biraatitti hin haajamanii mee haa takkaa shubbisanii kaammus hin jedhe saniif ammootu atillee akka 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 nama dhuunfaatitti osoo hin taane akka walootitti akka waloomaatitti waan kana dhorkaa jirta sirriidha. Akka waloomaatitti dhorkuun kan kee sirrii malee akka dhuunfaatitti miti personal attack miti. Wanni ati fayyadamaa jirtu akka waloomaati. Kanaaf sheekaa roobe osoo ilmi gaarii irraa barachuu dandeenyu gaafa shayni akkana ta'e nuu akkam ta'uuf deemna. Nu nurra laalu iyyuu hin qabanii bare akka barbaanne yoo taane akka barbaanne yoo haasofne nurra laalu iyyuu hin qabanii iyyuu nu. Gaafa inni ilmi hagana qabu akkas ta'e jechuu barbaade. Kanaaf sheekaa roobee kenna xiqqoo si. Backup ubdii bakka deebisan barbaadeeti. Galatooma galatooma bakka kanuma akkas. No, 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 hin fixanne, yaada kee hin fixanne. Eessa Bakka deemta? Mubaarak si gahaati irraa gadaa buunu wanna godhi asli wannaa barbaadan liinkii hoteela sanii barbaadan samoona biyya bu'ee ta'an. Galatoomi Dr. Loobii, galatoomi. Ila ustaaza kiyya kabajamaa fi jaallatama. Walumaa galatti waa wahii addaan haa baafattu uummanni namni 300 kuni. Namni kuni nama abbaa isaa ijoollummaa isaatiin dhabee, hangafa haadha isaatiif maatii hangafaati. Abbaan isaa si Oromoo kanaaf jecha sadarkaa gurri kee dhagahu silaa yoo haadha keetti malee namantu akka amma ati dhageettu kanatti abbaa ofii nama dhabe qabsoo hadhahaa kaleessa abboonni teenna tarree Waaqoo Guutuu keessatti goote. Dhageeffadhu. Haya, ilma isaa kanaan akkam jennanu? Kan nuti gartee Sheekaan Roobee fiixaa Waaqoo Guutuutiin moggaafamuu qaba. Jechi Sheekaan Roobee magaalaa san keessa jedhe jecha dhugaatii, fiixaa dhiiraatii. Fiixa akkanumaan bookkiftuu miti. Warra kaleessa haadhaaf abbaa ofii itti dhabe, warra gartee kaleessa dhiiga itti jiise Oromummaa ati itti himuu deemtu jechuu. Guguddaan Oromummaa beeytu ka ati itti himuu deemtu nama abbaa ofii karaa haqaa keessatti dhabe. Sheekaan Roobe nama karaa haqaa keessatti nama ka siin hin malu gootummaan kadhattuu amata 9 kadhaa ofii karaa sirrii keessatti dhabe. Waan fedhe saba kana yoo gaafate haqa qaba. Ati warri idimee nama gabbartuu fi nama kadhattu Sheekaa Roobeetiin tawadaadaruu hin dandeettu. Sheekaa Roobee jechuun safaaxatti as hin geenne jechuu. Abbaa ofii ijoollummaa isaatiin dhabee akkasittuu abdiin kutannee maatii isaa karaa danda'uun guddisaa maatii isaatii hojjetaa diin rabbii baratee sadarkaa kana gahe. Akka kee luuxxuu akka keetiitii miti, luuxxuu jedhennu. Luuxxuu akka kee asirraa idmee kadhaaf sadaqaaf jilbiiffattee kursii tolfattee jumlaayitii tolfattee jechuu. Sheekaan Roobee bar jumlaayitii malee akka kenna kan abbaa. Jumlaayitii hin bareedda haa jedhaniif akkana kaattee jumlaayitii jira. Feemasoonni tun guutuun jumlaayitii kaatti. Fuula isaanii keessa wanni ifuuf maali beektanii? Jumlaayitii kaatan akkanatti gidaararra. Warra jumlaayitii kaatee nama sobuu miti Sheekaan Roobe.